akkam jecha daawwattoota qophii waadaa jaalalaa har'a ayyaana faasikaa bara 2018 ilaalchisuudhaan maarree qophiin keenya sagantaa garaagaraa qaba akkasumas kennaa fi ambiraammoo gaafiiwwan garaagaraa gaafachuudhaan kennaa ayyaana faasikaa ilaalchisuudhaan qopheessinee jirra nu hanga xumura qophii keenyatti sagantaan keenya maal akka fakkaatu nu daawwadhaa waliin haa taanu. እንዴት ዋልሽ እማዬ? ፋሲካን በማስመልከት ስጦታ አለኝ። ጥያቄ ጠይቅሻለሁ፣ ጥያቄ ትመልሽልኛለሽ፣ ስጦታ ሰጥሻለሁ ማለት ነው። ይጠብቅሻል? ይሄዳሉ። ችግር የለውም። ስለዚህ እስኪ ከስምሽ እንነሳና ስምሽ ማን ይባላል? ፍሬህይወት በቀለ። ፍሬህይወት በቀለ። እሺ፣ እኛ ደግሞ በፍቅር ቃል ኪዳን በሚል የራሳችን የሆነ ሚዲያ አለን። ዛሬ የ2018 ፋሲካ በዓልን በማስመልከት ስጦታዎችን ይዘናል። እነዛ ስጦታዎችን ለመስጠት ደግሞ በመጀመሪያ ጥያቄ እንጠይቅሻለን። ያን ጥያቄ ትመልሻለሽ፣ ከዛ ስጦታሽን ትወስጃለሽ ማለት ነው። እስኪ እንቀጥልና እዚህ ላይ ብር አለ፣ እዚህ ውስጥ ደግሞ ስጦታ አለ። ከ100 ብር ወይ ከ200 ብር ነው የምጀምረው። እዚህ ውስጥ ደግሞ ስጦታ አለ። እስኪ ይሄኛው ነው የምትመጪው። እዚህ ውስጥ ያለው ስጦታ የተለየና በጣም ያማረ ሊሆን ይችላል፣ አለዛ ደግሞ ዜሮ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ አንቺ ለምሳሌ በወንድና በሴቶች መካከል ጥያቄው ማለት ነው ማን ነው ቃል ኪዳንን የሚያፈርሰው ብለሽ ታስቢያለሽ? ለሴቶችና በወንዶች ነው ወይስ? አዎ ወንድና ሴት መካከል ለምሳሌ ወንዶች ናቸው ቃል የሚያፈርሱት። በምን አወቅሽ? አሁን ብዙ ጊዜ ሴቶች ተላሎች ናቸው፣ ያምናሉ። አሁን በወሬን ያምናለው፣ ቢያወራኝ ያወራኝ እውነት ይመስለኛል። ወንድ ልጅ እዛ ጋር አንዷን ይዞ እዚህ ጋር ሌላዋን ይዞ አንቺን ወደድኩሽ ምክልሽ ይልሽ ይችላል። ያለ አንቺ አምነሽ ተሰጠሽ ማለት ነው። ስለዚህ ሴቶች ናቸው ታማኞች፣ ወንዶች ግን ያጭበረብራሉ። እንደዛ ነው። አይቀየሙሽ ወንዶች። ብዙ ስላለ ነው። ተመልካቾቻችን እንደሰማችሁት እንግዲህ መንገድ ላይ ዛሬ ፋሲካን በማስመልከት አንድ እህቴን አግኝቼ ፋሲካ ምን እንደሚመስልና የ2018 እንዲሁም ደግሞ ከቤተክርስቲያን እየመጣች ነው ሰግዳ ያለውን ነገር ደግሞ አሁን ለቤት ስራ ጉድ ለማለት እየተሯሯጠች ነው የተገናኘ ነው። ስለዚህ ስጦታ አለኝ፣ ብርና ሌሎች እዚህ ውስጥ የተቀመጡ ስጦታዎች አሉ። ካወቀች ብር ሰጣታለሁ፣ ያለዛ ግን እዚህ ውስጥ የተቀመጠውን እንቁ የሆነ ስጦታ ሸልማታለሁ ማለት ነው። ስለዚህ እስቲ አብራችሁን ሁኑ እስከ መጨረሻው። ምንድን ነው የሚመስለው? እስኪ ከዚህና ከ200 ያላያለ ይሻሻ ብር ጨምርልሻለሁ፣ ጨምራለሁ። ይሄ ሊጨም 400 ላድርግልሽ። ይሄ 400 ዜሮ ሊሆን ይችላል፣ 600 ላድርግልሽ። እኔ እንዲያልኩሽ ይሄ ባዶ ሊሆን ይችላል፣ ዜሮ ሊሆን ይችላል። ኧረ ተይ አይደለም፣ ይሄ 1000 ብር ላድርግልሽ። ይሄ ባዶ ሊሆን ይችላል። በቃ እድሌ ከሰጠኝ ባዶ። እርግጠኛ ነሽ? እንግዲህ እንደሰማችሁት እዚህ ውስጥ ያለውን ነው የምፈልገው፣ ብሩን አልፈልገውም ብላለች። እናንተ ደግሞ እንደምትፈርዱ እርግጠኛ ነኝ። በፍጹም ግን ይሄ ይሻልሻል ብያለሁ እኔ። አሁንም እየጠየቅናት ምንም እምቢ ብላ ይሄኛው ይሻለኛል እድል ያለውን ነው የማደርገው፣ በዛ ነው ማምነው እያለች ነው። እናንተ ደግሞ ተከታተሉት እስኪ ምን ይመስላል፣ አብረን እናያለን። አለው ብለት ነው። እስኪ ምን አለው ምን አለው? ወይ ረትና ሲንጋፈታ ከናን ቀባ አና ሳንጅ ከናያና ናሲና ጀታ አከምጅት ነገራሚ አያኔ ማልፈካታ ያኔ በሬዳ የሳዱፋ ጅርት ስመጋላ ማልቱ ጅር ታው ገመቹዳ አያና በሸነኑ ደምታኔ ጋፊን ቀባ ጋፊ ዳልጠለትሞ ከናን ቀባ ከና ከናፊ ቀርሺን አስኬሰ ጅራ ገሩ ዱርሰ ጋፊ ሲንጋፈዳ daawwattoota keenya nama lamaffaa maqaan keessan eenyu jedhama? Shumee eenyu? Shumee Bajigaa kan jedhamu argadheen jira. Meeqa ayyaanni Faasikaa bara 2018 maal akka fakkaatu nutti himaa jiru. Baay'ee gaariidha. Iddoo bashannanaatiin dhufaa jira. Jalbultii ayyaana keessa jira jechaa jiru. Kennaa qarshii fi akkasumas immoo waan guddaa ta'e askaaftoonii kana keessa jira. Isaan immoo kan filatan fudhatu. Gaafii immoo isaan gaafannaa. Gaafii kana yoo deebisan qarshii kana fudhatu, deebisanis deebisuu baatanis yookiin qarshii fudhatu yookiin immoo kennaas keessa jiru fudhatu waan ta'eef ni hanga xumura qophii keenya waan ta'u waliin agarra nu waliin ta'a.
hayyee mee dhiiraa fi shamarran keessaa eenyutu waadaa diiga gaafii waadaa kan diigu dhiira diiga akkamitti beektamee natti himaa dhiirri bakka baay'ee waan lallaaluuf saniif isi waadaa diigdanii beektanii haadha manaa qabdu haadha manaa keessan ni jaalattu sirriitti jaalattu parsantii meeqa jaalattu dhibbaan baay'ee cimoodha jechuudha isin kanaafiyyuu meeqa ayyaana faasikaa bara 2018 ilaalchisuudhaan qophii waadaa jaalalaa magaalaa Adaamaa naannoo kanatti argamne kennaa isinii kennina qarshii 200 ka'a as keessa immoo waan gatii mi'aa ta'etu as keessa jira. Zeros ta'uu danda'a hin beekamu yookiin qarshii filattu yookiin waan as keessa jiru filattu jechuudha. Kanaafuu filadhaa jalqabaa. Waadeen kan maal jetteerra laala asitti qarshii 200 hin ka'e. As keessa immoo waan adda ta'etu jira. Birriin kun dabalaati deema. Qarshii kana keessaa fi kana keessa naa filattu jechuudha. Kana sinii wayyamoo kana sinii wayya qarshiin kun dabalaa deemaa jechuudha. Sinii dabala. Kam sinii wayya kennaan? As keessas kennaan jiraatu. ta'uu barbaachisaa ta'e duwwaas ta'uu danda'a. Maal keessaa? Kanaaf kam sinii wayya? Kuni zeeroo ta'uu danda'a. Qarshii ta'uu danda'a. Qarshii ta'uu danda'a waan bira zeeroo jedhamee itti barreeffamuu danda'a. Yookiin immoo waan xiqqooshii ta'uu danda'a. Kun immoo qarshiin kun itti sinii dabalaan deema. 1,000 ta'uu danda'a. 2,000 ta'uu danda'a. 500 ta'uu danda'a. Hanas keessa jiru immoo baay'ee guddaas ta'uu danda'a. Kanaaf kan filattu. 200 immoo kaartoonii filattu. Kaartoonii filata. Kaartoonii filata. Qarshiin kun hin dabalaa. Asirratti kaartoonii karaa kan barbaada. Jaalala jechuudha. Zeros ta'uu danda'a. Ta'uu murteeffatee. Qarshii sinii dabala. Afur ta'e. Kana filatte. Kana bani naba. Waraqicha ba. Ibba koolaaf kumaaf ni balaw. Laki quphaa kudhala. Gamma bakka isa ayyaana ool. Argattanii jechuudha. ጥያቄ ልጠይቅሽ ለበዓል ስጦታ አለ የኔ ጎበዝ ችግር አለ እሺ ልጅሽ ነው መልሳለሁ ልጄ ነው እሺ ስጦታ አለን 2018ን የፋሲካን በዓል በማስመልከት በየመንገዱ እየሄድን ለሰዎች ስጦታ እንሰጣለን እስኪ ከስምሽ እንነሳና ስምሽ ማለት ነው ስሜ ስለና ይባላል ያለሁትም አዳማ ውስጥ ነው የምኖረው እዚሁ ነው አንድ ልጅ አለኝ ደስ ይላል ኬት ይመጣችሁ ከስግደት እንዴት ነበር ስግደት በጣም ደስ ይላል እግዚአብሔር ይመስገን ዋው በጣም ደስ ይላል እስኪ አንቺ አሁን ባላለሽ ባሌ ተለያይተናል ኦኬ ምንም ችግር የለውም ከወንዶችና ከሴቶች ስጦታዎች አሉ በካርቶንም ይዘናል በእጃችንም ብር ይዘናል አንቺ የመረጥሽውን እንሰጥሻለን ስለዚህ ከወንዶችና ከሴቶች ቃል ኪዳን የሚያፈርሰው ማን ነው ብለሽ ታምኛለሽ? ቃል ኪዳን የሚያፈርሰው በተለይ በወንዶች ነው ብዬ አስባለሁ። ወንዶች ያፈርሳሉ? ባይ ዘ ዌይ በእኔ ደረሰው ልንገርሽ። እሺ እንደዚሁ አብረን እየኖረን ነው ያለን ምግብ ቤት ነበረኝና ምግብ ቤት እየሰራው ሳለ ከዛ ትዳር የለኝም ብሎ እኔ ቀረበኝ ለሷ ማለት ነው። እኔ ደግሞ ሴት ነሽ እና ትታለያለሽ። ከዛ ገባሁበት እያለን ጀመረ ፍቅር እንትን አለ ተጸነሰ ተወለደ ዋው ካላስ ከዛ ሲቀጥል ደግሞ ሚስት ነኝ በሚለው መጣች ታስሮ ነበር እስር ቤት ምናምን አስፈታሁት ሲቀጥል ደግሞ በጣም በሞራኔ መጣብኝ የውጪ እድል ነበረ ያን ሁሉ አሰናከልኩኝ በፊት በልጅ ምክንያት ዱባይ ነበርኩኝ 6 ዓመት ሰርቻለሁ ዋው 6 ዓመት ሰርቻለሁ ቋንቋ በእጄ ነው እችላለሁ ግን አሁን ልሄድ ብዬ ባስብ ያው ይሄ አለ አሮጊት እናት አለች ከነሱ ጋር አለው አሁን ለማክበር እንግዲህ ጉድያሽ ነው ወደ ቤት ተመልሰሽ ደግሞ ስራዎችን ልትሰሪ ነው ከስግደት ቦታ ተመልሰሻል በጣም ደስ ይላል ትልቁ ነገር ሰው ሰላም መሆን ነው እሱም ባለበት ሰላም እንዲሆን ነው እኛ ደግሞ በፍቅር ቃል ኪዳን ማለት ለሰዎች ትልቅ ነገር እንደሆነና እንዲሁም እግዚአብሔርን ለኛ ቃል ኪዳን እንደገባልን እኛም ደግሞ ሚዲያችን በቃል ኪዳን ላይ ይሰራል ሰው ወንዶች ናቸው ቃል ኪዳን የሚያፈርሱት ያሺ ነው አዎ በኔ ደረሰው ስለዚህ በኔ ደረሰው በእናንተ
እንኳን አደረሳችሁ ባያቸው እስቲ ቤተሰቦችሽን ጓደኞችሽን ወደዛ ዞርሽ እንኳን ለ2018 የፋሲካ በዓል እንኳን አደረሳችሁ እያለቻችሁ ነው። መላ ኢትዮጵያ ዋው ደስ ይላል። ስለዚህ ምንድነው የምንለው? ደስ ይል ነበረ። ባባ ምን የምትለው ነገር አለ? እስኪ ስለ በዓል የምትለው ነገር ካለ ምን ትላቸዋለህ? እስቲ እንኳን አደረሳችሁ ትላቸዋለህ? እንኳን አደረሳችሁ ደስ ይላል። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር 200 ብር ይዣለሁ። እዚህ ውስጥ ደግሞ ትልቅ ስጦታ አለ። ትመርጫለሽ። ዜሮም ሊሆን ይችላል፣ ትልቅ ስጦታም ሊሆን ይችላል፣ 200ም ሊሆን ይችላል። የትኛው ይሻላችኋል በማለት የተሻላችሁ ወይ ደግሞ የምትፈልጉትን ትመርጣላችሁ። ከዛ እንሸልማችኋለን ማለት ነው። በዓልን በማስመልከት 200 ወይስ ከዚህ እዚህ ውስጥ ያለው ስጦታ የፈለከው መሮጥ ትችላለህ። ከሁለቱ የትኛው ነው የሚሻልህ? እድሉ ላንተ ተሰጥቷል። ተለበለ ባባዬ እዚህ ውስጥ ላይ እንደዚህ ውስጥ ያለውና እንደሱ አይቻልም። እዚህ ውስጥ ያለውን ስጦታና እዚህ እጅ ላይ ያለውን ብር ይሻላል። ዜሮም ሊሆን ይችላል፣ ትልቅ ነገር ሊኖረው ይችላል። 200 ይሻልሃል። 200 ይሻልሃል። የቱ ይሻላል? የትኛው? አንቺ ተይው፣ እሱ ይምረጥ። ለሰድ ተሰጠሽ። ይሄ ይሻልሃል። እስኪ ጠይቂው። ይሻላል? ንገሪኝ። ይሻላል። ባዶም ሊሆን ይችላል፣ 200 አንሺም ወይ ደግሞ ነገርም ሊሆን ይችላል፣ አይታወቅም። ስለዚህ ይሄ ይሻልሃል። ኧረ ተው እንጀላለሽ ተለበላ ባባ ተለበል። ይሄኛው ይሻልሃል። ይከፈት ባባ። እሺ ክፈችለት። ይክፈተው። ይሄ ይሻለኛል ብሏል። እስቲ ክፈተው። ምንድን ነው ያለው? እስቲ እንየው። አውጪው እስኪ ምንድን ነው ያገኘው ባባ? ዋው 12 እንቁላል። ደስ ሲል ባባዬ ኮንግራ። አያና ፋሲካ ilaalchisuudhaan heeyyamamaa yoo taate waa'ee waadaa irratti dubartoota moo warra dhiiratu waadaa diigaa kan jedhu san irratti yaada tokko kaasnee namoota baay'ee gaafachaa turre. Ayyaanni maal fakkaata, haalli hojii wantoota tokko gaafanne sanaan booda kennaa qabna. Kennaan as keessas jira, qarshiidhaanis jira. Kan isin barbaaddeessan kennaa. Kanaafuu yoo heeyyamamaa taate gara gaafii keenyaa deemnaa jechuudha. Maqaa keetirraa haa kaanichi maqaan keenya jedhama. Saajin Alamuu jedhama. Saajin Alamuu eenyu? Kabbada. Alamuu Kabbada. Mee daawwattoota keenya Saajin Alamuu Kabbadee waliin jira. Mee waa'ee ayyaanaa fi waa'ee hojii isaatis akkasumas gaafii fi kennaa keenya akkasuma nu daawwattan abdii guddaa qabnaati. Walumaan haa taanu nu daawwadha. Hayyee mee ayyaanni bara 2018 Faasikaan maal fakkaata? Ayyaanni bara 2018 Faasikaan baay'ee bareeda. Kan namatti toludha. Uummannis immoo nagaan bahee nagaan galaa jira waan ta'eef haala gaariidhaan kan adeemsudha. Saajin mee isin hojii keessan yeroo baay'ee hojiin keessan baay'ee uummataaf kan hojjetan waan ta'eef hojiin keessan ayyaana maalidha kan jedhamu hin jiru. Yeroo hundumaa hawaasa tajaajiluudhaan beekamtu. So hojii keessanii fi ayyaanni maal fakkaatame? Hojii keenya fayyaan qaamni yookiin immoo qaamni nageenya kabachiisu yeroo kana hojiin itti ulfaata yookiin immoo hojiin itti baay'ata. Kanaaf uummanni akka nagaan baay'atu galu bakka deemnetti nageenya kabachiisu konkolaataa rakkoo konkolaataa jiraachuu danda'a, rakkoowwan adda addaa jiraachuu danda'a, hanna adda addaa jiraachuu danda'a, sochiin namaa bootaan itti mijanne jiraachuu danda'a, sochiin konkolaataa bootaan itti mijanne jiraachuu danda'a. Sochiin tiraafikii waan baay'atuuf yeroo kana sirriitti kabachiisu namni nagaan baay'ee akka galu gochuu kana hojjechuu jechuudha. Kanaaf ayyaana kan dabarsan yeroo baay'ee hawaasa keessaa fi akkasumas daandii irratti yookiin nageenya hawaasaa eeguudhaan ayyaana isaanii dabarsuu kun immoo jaalala guddaadha. Namni kamiyyuu mana isaa maatii isaa wajjiniin dabarsa. Isaan garuu jaalala uummataa akka isaan qaban kanumaan galatoomii jechuun ni barbaanna. Saajiniin mee gara tapha keenyaa deemuu keenya dura gaafii tokko dhiyeessinaa fi gaafii san irratti immoo waan isaan jedhan ni dhageenya. Walumaan haa taanu daawwattoonni keenya. Mee dhiiraa fi shamarran keessaa waadaa kan diigu eenyu? Waadaa jaalalaa jechuudha. Amma gaafa shamarran jenne akka shamarran nuti komatu akka nu komatan gaafa dhiirra jenne immoo dhiirra kan nu komatu gochisiisuudhaaf walitti nu buusuu fi akkasitti waanuma jiru dhugaa jiru dhiira immoo shamarran kan waadaa isaanii jiru. lamaan hundi
lamaan hundi yeroo akkamitti meesaajiin waada digdee beektamoo sheerkaa diigamee beeka zallee natti biikaadha saajiin natti waammaa jira ayyee daawwattoota keenya lamaan hundi diigu namni kamiyyuu dogoggora qabaa dhalli namaa hundumtuu dadhabaadha shamaraaf dhiira waan ta'aniif miti kan jedhudha saajiin kan nu kaase maarree deebii inni nu deebise deebii gahaadha namni kamiyyuu ni dogoggoraa nu jechaa jira shamarranii fi dhiirris walqixaa kanaaf namni kamiyyuu dogoggoruu danda'a jaalalli hundumaafuu walqixa kan jedhudha isa malees immoo hawaasa keessatti jaalala guddaa akka isaan qabanii fi hojii isaanii guyyaa ayyaanaa achitti akka isaan dabarsanidha kan nuuf himanii hedduu galateemaa jennaan ka hawaasni kun maqaa isaanii baanee gallaa waaqa gaditti waan ta'eef galateeffadhaan jedha gara tapha keenyatti deemnaati mi hanga xumura qophii keenya maal akka fakkaate waliin tura hayyee meesaajiin qaama waan jiru as keessa kennaa guddaatu jira as immoo qarshii 200 isinii kaa kennaa as keessa jiruu fi qarshii kana kan filattu kuni yookiin duwwaa ta'uu danda'a yookiin kennaa guddaa ta'uu danda'a hin beekamu ishiin isinitti himti waan achi keessa jiru maqaa isaallee otoo baate kennaa guddaa akka ta'e lamaan keessaa filattu jechuudha. eeyyee keessa jiraachuu dhiisuu danda'a saaji Duwwaas ta'uu danda'a. duwwaas ta'uu danda'a lakki ani sinii dabalaa deema. qarshii sinifan dabala 400 sinii godha lakki yoo duwwaa ta'e hin gaabbitu waan ta'eef itti miin malee akka duwwaa ta'e Lakki kanuma filannoo keessaa. kana wayyaa lakki ani sinin jedhe guyyaa ayyaana ittiin bashannanuu dandeessu qarshiin sinifan dabala kaam sinii wayya sirriitti itti yaadaame duraana sinin jedhe saaji Kan mooyaa. Qarshiin barbaaduu danda'a. daawwattoota keenya qarshii hin barbaadu kennaa as keessa jiru barbaadaa jechaa jiru saajini gariin immoo kan jenneen as keessa kan jiru zeeroos ta'uu danda'a duwwaan hin jiru afaan oromoo keessa zeeroos ta'uu danda'a kan jennudha carraa kootii waan barbaade haa ta'u qarshii nan dabala jechaan hin jira qarshii hin didan hin barbaadu jedhan itti yaada ta'u itti isinii dabala kuma tokkos haa ta'u 200 isinii dabale kunoo sinifan dabala kan biraas jira birrii lakki yaada saajin lakki didanii jiru akka nuun kobanne jenna kaa qophii waadaa jaalala hanga xumura qophii keenya akkasii nu daawwattan abdii qabnaa walumaa naa ta'an hayyee gana Duwwaa. saajin ayyaana gaarii galatoomii ulfaadhayyee yeroo gaarii qabaadhu galatoom hayyee agartanii jirtu kaa saajin hin dide zeeroo argatee jechuudha kanaafuu kennaan jala darbee ta'uun gursaa jiru